السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ani waa akkasin na yaamuuf nama cinqabaniimi. Haa ta'u, waan namni hojjetu takka nama harkatti murulleen hin ta'u malee, waan akkasii cinqaman hin qabu, nama akkasiitiimi, protokoolli amala kiyyaami. Waa hunda dura rabbii keenya galanni haa ga'u. Rabbii guyyaa har'aa mana keenya keessatti, magaalaa tanatti, yeroo takka ta mana hin qabne, ta malallee hin qabne turre, manallee hin qabnu, malallee hin qabnu, sheekota kana wajjiin gaafa sanii akkamumatti bakka ijatti qabannu argannaa wajji haasawaa ture. Isaanii jira gaafa san. Har'a alhamdulillah nuti mana akkana fakkaatu qabu, markaza Iqraa ti rabbii waliin nu fide. Waa hunda dura galanni rabbii kalakkoysa hin qabne, kadaangaa hin qabne, alhamdulillahi rabbil aalamiin jechuu barbaada. Hawaasa keenya warra markaza Iqraa har'a haas dhufnuu malee, eegan magaalaa tana seenerraa, guyyaan hin dura dhufurraa kaasee wajjiin turre jara kana hunda isaaniitu jechuu. Isinirraa bakka bu'anii hoogganaan markaza kanaa dura taa'a jechuun hin dide. An mazhaba kiyyatti dura taa'a jechuun nama dura taa'ee achi deemuu nama dhoorku jechuudha. Hoogganaa markaza Iqraa warra boordii Bilaalii fi hawaasa wajji taanee garee isaanii wajjiin waliin turre. Alhamdulillah, jazaa san galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ulfinni kuni, kabajaan tuni ta Amiin Ibroo osoo hin ta'in ta ulamaa'ota Itoophiyaati jechuudha. Ani yeroo har'aa kana Amiin Ibroo ka durii miti duuba. Miskiina. Yeroo kabajaa gootan amma Amiin qofaaf himi. Akka jirutti ulamaa Itoophiyaa jiruu fi imaamman jiru hunda ulfinni ka isaaniiti jechuudha. Har'a ani dhufiinsi gaafa duraa biyya tana dhufee fi kanin har'a dhufe jidduu hanga samii dachii adda fagaata. Gammachuun kiyya har'aa gammachuu guddaadha. Gammachuu daangaa hin qabne, xabiyaa kiyya garaa keessan gaggammadaa, gammachuu ol baasuu hin beeku. Rakkoon san ta'e malee gammachuu nama ililchisiisu, kan nama iyyisiisu. Gammachuu akkasiitu na keessa jiraatu. Maaliif? Waan itti gammaduun argadhe har'a. Waan itti haasawuun argadhe, haasawaan argadhe. Yoo simannaa gaafa duraa sanis ani kan itti magaalaa tanas simatame, ministeerri Itoophiyaa dhufelleen takka akkasitti hin simatamne. Silaa'ee waan duniyaa yoo taate, makiinaa ittiin maal maqaan isii hin beekne legaa, isaantu beeka. Itti himime. Miskiina. Yoo wanni duniyaa tun kan nama gammachiisu ta'e, guyyaan ani hedduu gammadu guyyaa san ture. Laakiin an har'an irra gammadaadha. Maaliif ni beeytanii? Waaniin ani fedhuutu sun akkuma jiru ta'e, gammachuun tiyya wayita guutuu isiin taatu yeroon har'a mana hawaasa keenyaa keessa dhaabbadhee haasawu, yeroo kana gammachuun kiyya. Gammachuun kiyya guutuun ka rabbiin beeku. Ka guyyaa har'aa kana, ka guyyaa dabree kana, alhada, sabtii, isniina, jum'aa irraa guyyaa har'aa gammachuun kiyya guutuun kanatu. Waan inni an hawwulleen isa kana ture. Baga rabbi markaza Iqraa, markaz Bilaal, baga rabbi nu razzaqetu. Waan anaaf wanni kun gammachuu hatattamaati manni kun anaaf. Miidiyatti illee dhageenye, markaza Iqraa bitamee hin dhageenye, walgahiitu guyyaa isniinaa muhaadaraa markaza Iqrarraa qabdaa ayyaana yoggaajuun bakka Iqraa kun maali jee. Dhugumaa beek, waan tokko hin dhageenye. Anaaf gammachuu hatattamaati manni kundu. Gammachuu cimtuu Bilaal dhagayaan ture, isa immoo dhageenye. Gammachuu guutuu naaf ta'e, baga rabbi isin qunname. Baga Rabbiin harka keessan irratti godhe. Yeroo hunda wanni hin jiru kalaa beek, wanni Rabbii dalagamuun ooltu. Carraa warra dalagee keessa jiraatuun, carraa warra hojjetee waan kana argamsiisee keessa jiraatutu carraadha. Baga warra 5000 50 20 reefu inni himu ciniinnattanii baaftanii waan kana uumtan. Maallaqni sun waan nuti hojjennu keessaa wanni bakka argatte yoo jiraate maallaqa sanitu. Kana naa jala naa muri kadhatu. Waan qabatamaan bakka kun waanuma nyaanne, kun waanuma uffanne, kun waanuma biilii kafalle, kun waanuma Afrikaa ergine. Sawaaba ni argannaa yoo niyyaan tolte ni arganna. Masruufuma baafnu san niyyaa bareeddu yoo kennine sawaaba arganna. Yoo niyyatin ammoo sawaaba fi wanni biroon hin jiru, nyaatuma ta'a inni tu. Cufa maallaqa baafnee hunda ni beeytanii bara. Horii baafne hundarraa horiin bakkatti gore haganamuu ijaan agarru mana kanaa beeke. Akkasi beekaatu gammadaa, kun waan ilmi namaa itti gammadu irraa. Ilmaan as booda dhufuu maaltu nurraa hanqate, maal tolfanna yaada malee, namni maal argannaa, mana eessaa argannaa yaada irraa lafa keessan. Baga hojjettanillee, baga milkooytanillee, baga gammaddanillee. Du kafaltiin mana kanaa akka reefu asii nu himan gara 400,000. Ani bara dheengaddaa amata haarawa faranjii kana Naayiroobii ture. Waan isin ajaa'ibsiisu. Har'a immoo as jira. Amata dheeraa dabre, amanni guutuun 23 Naayiroobii eegale, 24 kun 24 asitti eegale. Gaafa sanillee waan jennee jira, har'allee waan jennuu jira. Qajaloo dhaggeeffadhu. Dubbii fi moluun yeroo nama miliixin argan jedhan. Rabbiin gaafa Keeniyaa jiru hawaasa biyya sanii walitti qabame. Taraa takka dhufee ziyaaree biraa deeme, namni achuma jira. Ammas hoggaan deebi'us namni achuma jira. Rabbi kadhanne, warra wajji jirru wajji. Rabbuma abdannee waltajjiirra dhaabbannee lallabne. Insha Allah dooseen teessan 2024tti dabartu jenne. Amma yoggaan har'a as dhufu namuma gaafa san achitti du'aa itti godhe asitti argitu. Hedduu mana guutee sun isaan. Maali boo? Sheekha, gaafa san nu eebbiftanii akkasuma Rabbi nuu qeebalee jira. Har'a wanni Rabbi kadhannu markaza Iqrallee ta'e, Kabirollee, ka Torontoo jiru, ka Ibnu Abbaas illee, cufa markaza idaan yoo liqiin mogoonni irra jiru osoo amanni 2025 hin taane duratti furmaata akka Rabbi biraa nu argattu Rabbi kennan amaanaatu. Akkamitti, eessatti dalagaa isaati? Eessarraayi, akkamitti? Waan namaatiin jedha malee waan Rabbiitiin hin jedhan. Waan Rabbii ittuma kennatan. Insha Allah mana kana tolchinee waan silaa godhuu feenu hunda goonee guyyaan akkanaa ka 2025 mana kanaa ajaa'iba fakkaatu taha insha Allah. Nuti madrasa dabru reefu jaraan na jalaa fudhate, gamanaan waan jiru hundi keenya jiru isaantu na duraa jee. Nuti mana barnootaa qabu, high school qabu. Gamas tarkaanfanna, nuti amma ilmaan guddisuu deemna. Labsiin irraan asii lallabu bara 2024 amma seene kana hujiin teenya, namni diyaaspooraa ta'e biyya alaa jiru, hawaasni keenya hundi wanni inni irratti hojjetu waa'ee ilmaaniiti. Akka an amma biyyarraa dhufee isin fuula dura dhaabbadhu kana, amata kana guyyaa borurraa eegallee wanni irratti hojjennu namoota afaan Ingilish beeku ijoollee teenyaaf muhaadaraa hiinee bakka barbaachisuutti yaamnee ijoollee teenya sarara gorsaa keessa amatatti naynu amanni kundu. Abboota gorsuun nama dhibu, abboota anuunuman gorsaa beekan, afaan wal beeyna. Laakiin ijoollee san amma yoo na dura fiddan an gorsuu hin danda'u. Aaminii qofa yoo na jalaa jette, aaminii tana woma gaarii beeyti ijoolleen, aaminuma yoo jette malee walii haasa'uu hin dandeenyu. Amanni keenya san taha. Wanni ani irratti gajjabeessu ammallee yoo jiraate gorsa ilmii guddaa dhaame. Waanuma reefu asirraa haasa'u wajji waan wal fakkaatu. Waan gabaabaa barakaa Rabbiin keessa kaa'u. Waa san wamakka isaan asirraa haasawan haarayoomsee garii siitis muuxa itti maree imaamaa itti maruu barbaade. Manni keessa jirru kun tahee hujiin nuti hojjannu, hujii fi hojumaanni keenya hundi isaa, bu'aan arra ijaan agarre kun haa xiqqaatu haa guddatu, bu'aa harka walitti kenninee tokko taanee dhaabbatuuti bu'aan kun duuba. Odoo namni kun bimii bittimii akkuma gaafa an dura dhufee san taate, namuu masgiiduma argetti usee salaatarra buufatee kadeemu taate, bakka tana bituu hin dandeenyu ture. Inillee agarru. Bu'aansaa walitti dhihaannee, wal dhageenyee, tokko taanee, wal jala deemnee, wal mari'annee, ilaa fi ilaamee akka jedhan saniini har'a bakka kana argachuu dandeenya. Hamma fedhe jabaatu nam tokko kophaa, harki tokko kophaan shubbisuu jedha. Hanga fedhe jabaatu namni tokko, hanga fedhe qabaatu, kophaa isaa humaa godhuu hin danda'u. Tokko ta'uun faayidaan isaa kana ture jechuudha. Duniyaa irratti waan silaa dhiibbaa nurratti godhu injifannee deemuu irratti nu gargaare. Barakaa wanni xiqqoon nuti hojjenne akka barakaa qabaatu. 800,000 gaaf tokko tuutti takka Milboornitti mana tokko dachii wajji mana bitti 800,000 doolaara. Kaashii. Duniyaan guutuun magaalaan sun torbaan san warra kaashii 800,000 doolaaraan kaashii waa bitee jira jedhee magaalaan jalarraa ilaa gubbaa haasoo. Seerri kaashii abbummaan fedhe. Kaash maallaqa dila kana kafalee waa bitu hawaasni sun dhaga'ee hin beekutu. Waan hunda hanga waan itti dhugan kan hanga ga'utti, miskiina wallaahi. Karoo kanaafi liqii fuudhamee jira hanga kana ga'utti, birciqoo ittiin dhugan hanga ga'utti jechuudha. Hawaasa kaashii bite jedhanii duniyaa irraa haasofti. Maaliif gaazixaa fi kana bahuu dhabe? Hawaasni kun maallaquma baase malee amma dura beekamtillee akkasitti hin qabu. Bakkuma itti gaazixaan jirullee hin beeku. Miidiyaalleen hagas maraa yeroo san. Miidiyaan amma xixiqqaan keenya kan waa farsu kunillee ni jirutu. Duniyaan oduu walumarraa dhageessee magaalaan tuutti muraasni takka, muraasa jennaan bar tuuta muraasa kursii hanga gamanaa kana hagana yoo ga'e tuutti sun hin jabaatu. Tuutti tun dachii bitte, dachii bareedduu bitatte. Tuutti tun guyyaa dachii bituu dhayxe, dachiin tana wanni irra kaayanii ni gurguramti jedhanii san faana dhawanii dhaqan. Gurbaa dallaalaa tokkootu haganda isaanii hawaa amma dura namaa bibbitu oollaa isaanii jira. Hajara kana wajji ol beeku. Bakka namni waa bituu dhayxe tuutti tun namni sadii. Gurbaan akkanuma laalee, "Maa dhuftan?" jeen. "Mana bituu, dachii tana bituu dhufne," jedhe. "Dachii Rabbi sodaadhaan taphatinaa." Karoo kanaafi. "Boo, isin nama waa bituu yaa jara keenya. Nama waa bitullee gaheemi. Shaayii fi buna isinirraa kafalaa, bunaa fi shaayii dhugaa nurraa galaa," jeeba. "Nama duraan nu xiqqeessinaa," jeeba. Humaatii miti jedhaniituma bunas irrumaa dhuganii maxxananiitu achi hafan. Yeroo dorgommiin bittaa dhuftu nama tokko ka isaanii dorgomu ture. Kan mana san kajeelu, dachii san kajeelu. Namtichi haajaa birootiif hafe. Dorgommaan duraa eenyu ta'e? Warra miskiina hala ta'e. Mana bitanii galan ishee. Atuu ni rifatta jira san yoo kan laalte. Hawaasni kuni hawaasa niyyaa qabu, hawaasa waan itti amanu qabu, hawaasa Rabbitti amanu, hawaasa dirqama ofitti amanu tahee mul'ate hawaasni. Namni gaafa wal jala dhokatee akkanuma ganda keessa tattaa'uun beekamu namni. Hawaasni ar'as borus amaanaan diin kana bakkan itti salaatus tahee, bakkan itti qaraasus tahee, bakkan ilmaan kana itti guddisus tahee, dirqamni anarra jira jedhee namni kaasha 20,000 kennu. Mee nama hojii dalaydan san gaafadhaa, mee faranjii hojii dalaydan san. 20,000 kaasha tola oolinsa kenne an kasi hojii dalaynu kun jiime, namtichi si biraa achi utaalee oggu 100 si ilaala. Akkamiin namni maallaqa akka kafala? Dhuguma si hima bar, 5000 kafalee jiini meetti hoggu 100 yoo si ilaale amiin maal jennaan jiru. Maaltu naa gale? Wallaahi Rabbi ammallee isinii haa dhiisu, tuuta ruuhii ufii injifatte akkanuma jechuu bar. Hiikkan biroo maaltu jira? Hiikkan kanuma bar. Wanni doolaararra mi'aawu gaa yoo jannata Rabbii ta'e malee, wanni doolaara kanarra mi'aawu amma wayii hafte hin hafne beek. Harka muranii kennuu jechuudha mi'aawu waan kanaaf. Kitaaba gaafa qaraanu ta'isa abdud diinaari, ta'isa abdud dirhami, ta'isa abdul qaxiifa, nabiin akkana jedhaa ture hadiisatti sallallahu alaihi wasallam. Gabrichi maallaqa waa hongawee akkana jechuudha hiikkansaa. Gabrichi qarshii ha birrii ha doolaara waa kasaaree, namni waan kanaaf gabroome, namni doolaaraaf gabroome, namni dirhamaa fi diinaaraaf gabroome, namni uffataaf gabroome, gabricha uffata model uffata mowdaa hordofuuf gabroome. Hiikkaan nu dhibee gaafa sana akkamiin namni maallaqaa gabrooma? Nuti maallaqaa hin beeynu beek, darasaa maallaqaa waan inni ta'e hin beeynu. Akkamiin maallaqaa gabroomaniin tun nu dhibaa turte? Hadiisni kun nu galuuti jee hiikkansa. Ani odan deemuun arge akkatti doolaarri nama gabroomsutu. Jilli namni ati gartu wanni inni sujuudeef Rabbiin beeku, jarri kun beeku, nabiin beeku, wata akka islaamummas hin beeku. Wanni inni sujuudeef maali? Doolaara sheekh, doolaara. Wanni rafu manaam, wanni yoo irrate isa yaachisu kanuma. Amma edatti dhugaa bule, arra hiraaru taa'e waa eda baase wayi dirqama itti dhugeuse, hoggaa bayyanate amma hiraari jiru. Sabtii fi alhada waan qabu liqimsee isniina gurraacha jiru kana wakalaame. Wanni akka maallaqa kana mi'aawu edaa gabricha jechuun sun maanansaa akkasin nuu gale. Nuti san faalleysinee amma namoonni kun amma haqiiqatti yoo laalan, namni 20,000 baasu kun, 30,000 baasu kun, 5,000 baasu kun, namni kun maallaqni irraa hafeetii kabaase irraa hafeetiimi, ruuhii isaa injifatee Rabbiif kenne. Waan kun waan laafaan seeyintu. Ani akka nama tokkotti na gammachiisa wanni kun. Rabbi isin haa gammachiisu. Waanuma nuti hojjetuuf amata meeqa silaa itti yaannu ba'aa nurraa buuftan. Rabbi ba'aa isinirraa haa buusu. Nu malee diin kun abbaan qabu. Dhalannellee biyya teenyattillee abbuma keenya qaba ture. Kiishni keenya kiisha isaati. Akkaawuntiin teenya akkaawuntii isaati. Manni keenya mana isaati. Akkasii beek. Manni nuti qabnu diinumaa wajji qabnaa beek. Diiniif qabnaa beek. Abboonni keenya yaabbirraa bu'ee sheekatti hogga kennu. Gaabii ofirraa fuudhee itti kennu. Hoota ofirraa baasee kombortaatti kennu. Kun anaan hin malle, sheekota isiniin malee jiru. Waan lafaamii beek. Waan qabnu guutuu diinumaaf qabna jechuu ta'e. Santu har'a nu wajji bahar ce'ee har'a namni amata yoo dhugaa dheerate, namni as keessa jiru kun amma namni amata 10 olii ilaa 20 kun takkee akka harree adiiti 30 fi 40, namni kun namuma amata 10 irraa ilaa 15 baay'een isaa akkasana fakkaata hoggan laalatu biyya tana keessa. Namni sun har'a markaza akkana fakkaatu warra biyya tana keessa ama 50 40 lakkaawwatee wajji tartaa seenne du. Tartaa san jirraa beek. Warra masgiida ufii mootummaa bira galmaawee lakkaawamu keessa jirra nuti amma har'arraa kaafneeti beek. Tartaa san keessa jira. Nama laafaa mi beek, community laaftuu mi beek. Community diin qabdu, ta amaanaan itti dhagayamtu, ta amaanaan isiidhaa bahar ceetus wajji ceetu. Nama jala maxxannee jiraachuun aadaa teenyaami jenne. Abboonni kiyya nama jala maxxanee hin jiraanne, nama ofii maxxansee jiraate, nama gargaaree jechuudha. Dila dachii teenyaa tana asii kaasii xarafa hunoo Somaalee hanga gahutti karaa Baaleetiin, Harargeen tana ilaa Cinaaksanitti, dilli asiin ilaa Dambidooloo xarafa Suudaanitti. Dachii tana eenyutu irra qubata? Nama hunda, nama biyya san jiru hundi caayaa keenya jala jiratu. Akkasi beeka. Cimina abboonni sun qabu. Ummata bal'aa, ummata guddaa, ummata namni nama jala maxxanuu hin danda'u. Yoo jige nama jijsaa uduba. Namaatu isa jala maxxana malee nama jala maxxanee hin jiraatu beekee hawaasni kun. Hawaasa akkas ta'ullee mi. Namoonni biroo ka biyyuma Itoophiyaa kanaa dhufe kophaa waliin maxxanee jiraachuu ni ta'a. Nuti hin taanu immoo. Akkasi beekaatan. Nuti namaa caayaa keenya jala jiraata malee caayaa namaa jala jiraachuu hin dandeenyu. Li'annahu heddummina kanaan nutti hin dhiifne. Har'a nama ganaa dhufulleef haasawa waan haasawuu gootaniif. Sheekha booda dhufulleef waan inni irra oga gale irraa haasawu gootaniiftu. Markaza kana hoggoo gootan waan xiqqootti ilaalinaa isin. Waan xiqqaame. Inni har'a lafa qabatee guddataa deema. Wanni Rabbii akkasuma amriin siidu. Har'a yeroo har'a jirrutti mana kana keessa deemnee hoggoo laallu mana babal'aa hawaasa keenya wajji deemu durumaanuu akkitti ijaarameewu bareedaadha akki isaa tuutu. Baga irra deebinee gammaddan jechuu barbaada. Caayaa kana jalatti tokko taanee jiraachuu qofa furmaanni keenya nuti. Diinitti illee, duniyatti illee, diinagdee illee, siyaasa illee nuti faca'iinsa keessaa milkii hin qabnu aslumaa. Akkasi beeka. Faca'iinsa keessa milkiin keenya jirutu. Nama birootu milkaawa nuti facaane. Faca'iinsi keenya nuumii ka milkeessu nama biroo milkeessa. Warra faca'uu keenyarraa milkaa'u. Warra tuuta taanee argamuun keenya isatti hin bareen yoo sun gammade malee nuuf kasaaraa dhabe. Namoonni har'a jiru hayyoonni caayaan nuti jalatti tokko taanee jiraachuu dandeenyu caayaa nam tokkoofuu hin golifne ka nam tokkochi dhiibee as hin dhiibne caayaa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka jala jiraanne isarra qiyaamaa kaafamne isarratti jannata seennu. Caayaa Bilaal Alhabashi, Suhayb Ruumi, Salmaan Alfaarisi, Abi Bakr Alqurashi caayaa tokko jala walii qabeetu. Takkaa taarika irratti hin dalagamnee beesu wanni sun. Walii qabiinsa barnaamijaa yoo waa'u maal janiini sagantaatii miti. Sagantallee nama hanga muraasa tokko. Afooshummas ta'ee sagantummallee waliin nama numa fiddii beek. Sagantummallee numa fiddi nama walitti. Saniimi wajji jireenya ruuhii walii wareegan. Wajji jireenya dhugaadhaa. Wajji jireenya kabajaa. Wajji jireenya tokko agabee tokko nyaachisu. Wayu'siruuna alaa anfusihim walau kaana bihim khasaasa. Aayaanni kun irra bu'e. Keessummaa nabi bira dhufte sallallahu alaihi wasallam. Ganda isaa mana sagal erganii mana sagalirraa bishaan gurraacha malee humaa mana keenya jiru yaa ergamaa Rabbii jedhanii. Bishaan malee mana nabiitii beek. Akkasii beek. Bishaan malee mana keenya jiru beerri sagal jee. Aboo nama kana eenyuun naa keessummeessa jedhan. Tokko anaa keessummeessa jee. Abuu Xalahaa jedhanii. Innummaan akkana jiru kunuu manni isaa bara akkuma Rabbiin beeku jira. Hoggaa mana isaa keessummicha kana fuudhee gale keessummaa nabii kana sallallahu alaihi wasallam nurraa kabajii jeen haadha manaatiin. Wallaahi yaa abbaa mana kiyyaa oolchaa ijoollee malee wanni takka mana keenya kana hin jirtu jedhe. Oolchaa ijoollee ni beeytanii? Safiin qullaan taatu gingiliin qullaan taatu beeki ijoolleen amma waa nama gaafattiimi waan ijoolleen itti ooltu jedhanii haati ganama hoggaa laaqana kennite ijoollee kana waa keessitu oolchaa ijoollee jedhanii. San malee wanni takka mana keenya hin jirtu jetti namittiin. Dubbii ulfaata moo ulfaataame si keessummaa fuudhee alaa gale. Soballee mi beeku dhugumaas sani. Iraaqii fi Iiraan maarroo fi maarroo dachii Rabbi ciranii fixanii daangaa tokko jidduu guuranii akka namni ganduma ufiitti yaadutti deebisan. Akka namni daangaa ufiitti yaadu. Gosa adda hiranii akka namni gosuma ufii qofa yaadutti. Amriin akka gaafa jaahiliyyaa Qura'aanni hin bu'initti deebite. Nutillee ree maqaan Islaamaa wajji nu fuudha. Afrikaan kunii fi Aasiyaan kunis balaan tun walumaan nutti facaate. Deemnee guyyaa adii shaamaa shiduu mudanne. Aduu baatu shaamaa qabsiifne jetteenye shaamaa nuti bar eega islaamummaan Nabi Muhammad dhufe sallallahu alaihi wasallam aduun gosummaadhaaf irraa seentee bar. Li'aannahu ji'a biratti waan aduu baate biratti urjiin akkan ibsitu reefu inni jiru. Firraa aduu wanni gosaan jiraatu, lammiin jiraatu, naannoon jiraatu aduun siin seentee beek. Ifaan aduu wagga dhufe shaamaa deebite sun. Namni guyyaa adii shaamaa qabsiisee taa'u ala yoo dhufte maal jettaa mi'aati? Maal si fakkaata? Namtichi kun amma fayyani jetta gaa yoo bakka gaddaa fa'aa hogga dhaqan tuutti takka ta'a. Biroo takka shaamaa kana qabsiiftee akkana goote akka waan mallattoo itti ibsan hin beekne. Ati amma nama guyyaa adii faanusaa qabatee deemu. Faanusaa dur tokko yoo ta'u. Faanusaa qabsiisee namni kun yoo maal kun takka fuquree takka jazba wahuma takka jettaa malee nama aqliin fayyaani jettaani. Nu hundi akka dachaanee faanusaa gosaa qabsiifannee olii gayyaanuu nu godhanii amma akkas ta'u jirra. Kajallee dhaggeeffadha. Gandumattuu amma akkas taane abbaa gadaa maarroo nutillee amma abbaan gadaa kiyyallee hin dhabamu. Anillee filuu haa baadhu. Filateetuma na lakkaawwataa jiru dhabamu. Amma kuni maqaan kun humaan qabu. Yoo akkuma maqaa kanatti ka adda nu hiratan taate, balaan guyyaa sadi. Akkanuma jiraatee manguddoo yaatee waan Rabbi gooyse haa gootu. Akkana hokkanaame haa gootu waan Rabbi gooyse. Ammoo gaddachaatee ankiyyan fudha yoo jedhan, sun guyyaa hamaadhaa. San nuti jibbe roorroo san duuba. Waan inni goone jedhan, wanni nuu godhan yoo jiraate haa godhanii, akkanumatti numaa akka jiru haa godhani. Abbaan gadaa ganda saniiti waan Rabbi gooyse haa godhu. Ha ganda kanaatti waan Rabbi gooyse haa godhu. Laakiin hirannee adda galla yoo jedhan, hirmaatan qe'ee bal'u nuti. Hirmaatan qe'ee bal'u. Nuti ummata Islaamaati. Durillee abboonni keenyallee tokkummaa fi caayaa kana jala ture. Islaamummaan caayaa kana deeggarte, waliin qeeballe nuti hundi duuba. Islaamummaa wayita dhufte haala babbareedaa ummata jidduu jiru ni dhiifte. Haala fokkataa ni hambifte. Aadaa duduutuu, fokkattuu, gosummaa, uftuuluu, gosaan dhaaddatuu kana ni hambifte. Tokkummaa Islaamummaa jidduutti uumte. Arjummaa, jaynummaa ni hambifte. Gosa hundaafuu ni dhiifte, ni faarsite. Achumaan akka itti fuftu goote. Wajji jiraatu, hawaasummaa, wal gargaaruu itti fufsiifte. Aadaa fokkattuu immoo ni dhaabde. Akkasuma jira jaynummaan keenyaa fi arjummaa fi tolli shari'aan hin tuyne takkaa duuba. Irra ijaartee dhiifte. Islaamummaan tuutan dhufte. Salaanni tuutani. Salaata tuutan salaatamuutu salaata kophaa salaatamurra harka 25 caala jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Islaamummaan tuutaani, salaannu tuutaani, soomannu tuutaani, hajjinu tuutaani. Abbummaan fedhe dachii tanarraa ka jiru ka soomana baatii biroo qabu ni jira? Hin jiru. Tuuta nuti. Wanni maal jee namtichi tokko ka maqaa isaa na jalaa bu'e, nama faranjii ka waa xiinxalu, wallaahi maal jee namtichi kun, tacaaliimul islaam jee. Barnoonni Islaamummaa kun hundi isaa tokkummaarra nama qajeelchaa jee. Yoo salaatanis tokkummaan salaatan. Yoo soomananis tokkummaan soomanan. Hajjii tokkummaan godhan. Je'ee waan silaan kabiirri nuun beeyne. Keessa gabbu'ee maal jee namtichi sun? Salaata wajji salaatuu qofaa miti jee. Niyyaan isaanii yoo imaama wajji wal dhabde salaanni isaanii hin ta'u jee. Misaaliif amma imaamni reefuu godhuun salaatu zuhrii nuun hidhate. Nuti immoo magriiba jenne, imaamni duuba ma'muumni, hattaa niyyaan isaanillee yoo wal dhabde salaanni isaanii hin ta'u jedhe. Niyyaan warra duuba jiru suni niyyaa ma'muumaa ta'uu qabdi jedhe namtichi, bar namtichi faranjii akka katabaa sheekha kaafirri. Hujiin Muhammad barsiisu hundi tokkummarra nama qajeelchiti. Hujiin nuti hojjennu hundi akkas. Hawaasa tokko waliin jiraatu nuti akka biyyatti illee tokko. Hawaasa waliin jiraatu. Barakaa guddoo as keessa jiratu. Nabi sallallahu alaihi wasallam tuutti takka sahaabaan itti dhufanii, ergamaa Rabbi, nyaata numa nyaanna. Hedduu nyaanni waa sifa nuu ta'uu dide, nyaata nyaannu hin quufnu, maali malli keenyaa jedhan. La'allakum ta'kuluuna mutafarriqiina jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hayyee oggon isin laalu gargar babaatanii nyaattan na fakkaataa jeen. Adda addaan namuu qorii mataa kaayee jechuudha. Ee, akkasuma jedhanii, mee wali fidaa nyaadhaa jeen. Wali fidanii nyaatan, barakaa argate jedhu sun. Hatta nyaanni nyaannu akka nama bineensatti qorii fuudhanii waliin dheessuu osoo hin taane, kanama kanaame aadaan gariin nama dhaalti, amma nutuu nu baraa jirti amma wanni tuni. Wanni jarri kun irraa ajaa'ibe, ajaa'ibatti ta'ee, hogga biyya Islaamaa ziyaaran, hogga galan, wanni isaan akka ajaa'ibatti himan maatii, kabajaa maatii keessa jirtu. Ilmoon gurguddummaan fuudhee heerume kun akkatti haadhaa ajajamu, abbaa ajajamu. Wal qabatiinsa maatii kana. Nyaata hogga nyaatan fidaniitum of jidduu kaanii, xiqqaa guddaanis maatiin ittuma marsitee wajji nyaatuu kana. Hoggachirraa galaan kana odeessanii bar warri biyya Islaamaa keessa deemu. Kana akka waan jabaa tokkotti akkas ilaalama. Waan jabaa beek. Waan jabaa harkaa qabnu gatii wallaallee beek. Haati, abbaan guyyaa amata ayyaana haadhaa, ayyaana abbaa ja'amee amatatti guyyaa tokko ilillii fuutee dulloota bakka jiru dhayxee ilillii san itti kennitee biraa deebi'uun akkasii nuti haadha abbaan nu biratti. Haadha Afrikaa ta'e sun asiin nu ajajatu. Abbaa Afrikaa taa'ee hin godhin, akkana godhi, abbaa Afrikaa taa'ee jira. Marhabaa ummaa, marhabaa abbaa jennaan. Laali mi'aati. Uf goggodhuu mi beek. Tacaaliima islaamaati kun, tacaaliima islaamaatu akkanatu. Haati teenya lakkuma nuti guddatuun guddataa deemti. Abbaan keenya lakkuma nuti guddannuun guddataa deema. Mootomnu mootomaa deema. Horru horaa deema. Maatii wal qabattuudha jechuudha. Waan bareedaa kanarra shari'aan nu keessa walii wajji jiraatu waan jedhan. Hattaa qubsuma hogga imala deeman sahaabaan adda faca'anii qubatan ture. Namuu caayaa bareedaa laallatee muka laallatee qubatan. Nabi maal jee sallallahu alaihi wasallam? Inna tafarruqakum haadhaa min amali shayxaan jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Shuf, qubsuma zaahiraa tana baana bar sahaabaa wal jaalatu sanii bar. Qubsumti isin qubattan tun hujii shayxanaati. Akkitti facaatanii qubattan kun hujii shayxanaati, walitti qaa qubadhaa jee. Hogga karaa deeman namni wayii hoteelli jira haruma bulanii mogga mukuma jala namuu afata, walitti qaa qubadhaa jedhan. Sahaabaan walitti siqanii huccuu takka yoo uwwifte hanga waliin geessu takkatti walitti siqanii qubatan. Waa hunda keessatti walii wajji waan dalaynuutu irra sawaaba qaba, irra bu'allee qaba, irra barakallee qaba. Namni tuuta tana keessa jiraatu amantiin isaanii tiifamte. Namni nama wajji jiraatu, tuuta tana wajji jiraatu, dogoggora hamalleen seenu. Namni hogga kophaa ba'ee isaa fi sheeyxaan. Aleekum biljamaa'aa jedha Nabi sallallahu alaihi wasallam, tuutan jiraadhaa jedha. Inna shayxaana abcadu min al-ithnain, shayxaanni nama lamarraa irra fagaata tokkorra jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tokkotti irra dhiyaata jedhe. Yoo nama lama taatan irra sirraa fagaata, yoo nam sadii taate irra fagaata, yoo tuuta taate akkasumaan fagaata. Yeeyyiin re'een isiin nyaattu re'ee kophaa deemtu jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ta kophaa tuuta re'eerraa kophaa baate bineensi qaba. Isii kana gurmuu wajji deemtu abadan hin tuqu bineensi. Moggarra fiigee fiigee duchiisee ta keessaa utaaltu qaccarafa qaba. Humna tana tiisuun dirqama ta'a. Humna tana tiisuun dirqama ta'a. Osoo North Ameerikaa kana namni jiru sila akka community takka takkatti wal dhageenyee ka wal jala deemnu taate, wanni amma jaarru, manni amma binnu kun odoo amata 10 hin geenye bakka namni keenya jiru hundatti markaza akkanaa bituu dandeenya. Namni kun hundi odoo wal dhagaye guyyaa tokko warruma Kanaadaa jiru kana ti markaza yoo goone, amat tokko tuutan namni Awurooppaa fi Ameerikaa jiru hundi waan muraasa kafallee markaza lama gurguddaa asif binna. Wanni guddaan namaa beek tuuta qabaatuudha, nama qabaatuudha. Wal gargaarsi hujiin inni markaza Bilaal irratti hojjete wal gargaaruun waan warra Kalgaariitti waan himan duuba. Akkanumatti haalli kun yoo itti fufee, bakka hunda itti fufee, wanni nuti amma kafallu tuni hangi namni 1,500,000, 2,000,000 wanni jennu kun waan khafiifa deebi'a beek. Waan khafiifa deebi'a. Irra jabaan wajji jiraachuu keenya. Ilkeen ta bakka takka jirtu waa ciniina jedhan. Ilkummaantu yoo gariin keessaa ga jallate, gariin gamana jallate, ilkeen waan ma ciniintu beeku. Qixa tokko ilkeen bakka takkaa jiraachuu qabdi jedha. Kuni waan fuula durallee irra jabaatuu qabnu. Markaza baga lama nuu gootan, odoo rabbumaatu matooruma takka isinitti kaaye malee silaa kabitame kunuu nu gayaa isa jeetuma silaa nu dhiiftanii ganaa amata 10 fi 20 as deemu mana kan namni dhufu bituu hin danda'u. Ni namni ama 20 irraa booda, 10 booda waan bita yoo jedhe ni ulfaataa beeku. Isin abaaruu ta'a. Rabbi isaan haa balleessu gaafa isaan isin dachee irra keessa turte. Silaa gaafuma san nuufi abaarsa jala illee nu baaftanii beeku. Abaarsa ilmaanii jala illee nu baaftan. Baga wareegama kafaltan. Hanga jirtan irraa gammaduu teessan waan kana. Hanga lubbuun jirtan irraa gammaddan, gaafa fuula Rabbi dhaqxan sawaaban gammaddan. Guyyuu namaa sodaa takka malee dhufee bakka ofii salaatee, sodaa takka malee ilmaan isaa fidee asii karaasifatee gammachuudhaan ilmoo ofii gorfataa, aboo bakka nuti rakkiftan, aboo nuti cinqitan hiree sheetichaa tahiman san kan qabnu. Arra silaa teessoon tun odoo ganda namaa taate, koreen tun amma asuun dhaabbatu alana jirti. Waan makiina takka eegi, takka baaroo eegi, boru mana kana nuun kireessanii arra yoo fokkifne jedhanii lubbuu asii keessaa galtee beek jala waa hunda geeffatu yeroo. Amma tasgabbiin taa'uun kun sababaan isaa maali? Manni kun keenya ta'uu qabu. Namni tasgabbii hin qabne akkamii waa dhaggeeffatamu? Wanni amatuma muraasa keessatti Rabbi isin qunname kun waan bareedaadha. Waan Rabbi biratti illee sawaabaati. Bakka itti dheessinu bakki kun bakka laafaa miti. Namni gariin. Bakkuma salaataa qofa se'uun ni mala. Bakkuma ni fiitin. Waan masgiida kana wajji wal faallise. Cidha ummata Rasuul kan nagayaa kan masgiida wajji wal faallisine bakki isaa eessa? Galmuma kana. Galma gara. Awwaalcha du'aaf keenya eessarraa baya booda? Hoggaa hakimaa dhufu. Asirraa baya. Hoggaa tolchitan bakki janaazaa bareedduu takkaa tolfama asitti ni beektan isin jiru. Asirraa ba'an. Ingiliz biyya siyaasan itti xabbasamtu jiraateef isaa wanni dhufu maaltu jira? Wanni dhufu hin jiru, inni qaamumaa as jira malee wanni inni dalaguu fi sammuun isaa tanuma ganda isaa saniiti. Rafullee manaaman horii ganda isaanii argata. Manaaman yoo rafe sangumaa fi sa'a gandaa san, ooyiruu bunaa san, ooyiruu qamadii san argata. Kanaatu nama yaada adda addaa qabu obboleeyyan wajji jiraatuu nu dhoorkitu. Obboleeyyan yaada adda addaa qabu. Namni akkamii akka tokko yaada? Wayii akhiraa jirra? Bar duniyaa jirra bar. Namni akka tokko yaadu nama jannata wajji seene qofa. Namni duniyaa gubbaa jiru akkamii akka tokkotti yaada? Eessa jira? Wayii akhiraa jirra? Yaadni namaa wal dhabaadha. Karoorri namallee wal dhabaa. Sagantaan namaa sagantaan sitti bareedu natti bareeduu dhabuutu mala. Ati sagantaan tun sagantuma bara wanni deeggaraa jiru wayi namaa. Bar sagantaa deeggaramee namni nuti bar gizee garii sagantaa dhufee namarraa wal lollaa bara. Wanni deeggaramuu qabu namaami. Sagantaa namtichi sun hawaasa kiyyaanin tajaajila je'ee kaayate. Yoo hawaasa kiyyaanin bilisoomsa je'ee kaayate. Sagantaa sani barta saraa irra wal mormu saganta malee wayi namticha. Sagantaan yoo sii taatee anaa ta'uu baatte. Kanaa taatee sii ta'uu baatte. Wanni xilaata nu godhu maaltu jira? Egaa wanni wal abaarru, wanni wal jibbinu, aduu har'aa booda si wajjilleen haasa'u, bunallee si wajjin dhugu waliin wanni jennu maaltu jira? Wayi akhiraa. Sagantaa namni tolchee qaata wanni tun nuun baaftu jee irraa deebi'ee faa nuti achuma jirra duuba. Namtichi nu wanni kun sirrii mi akkamii fooyyessinee jechuu jirra warri xabbaseewu. Wanni kun achi deemuu didde akkamii akkam godhuu qabna hirriiba dhabee jira tuuttiinuu. Nuti immoo waan kana finnee waan bareedaa wajji qabnu kana. Ilaa maatii, ilaa jaarsaa jaartii hangaafan biyya jiru Oromoon tuuta shantu jira jedhanii waan akkanaan illee haasa'u dhiifama, sorry, I'm sorry. Tuuta shanii tuuta shantu dhufe nuun jedhii gaafa duraa sanni beektanii tuuta shan ta dhufte tana jaartiin mana keessaa jaarraa deeggarte. Harargee kana jirra nuti. Jaarsi immoo OLF deeggare. Jaarsaa jaartiin kun wal hiikan ishee. Wal amansiisuu wayi danda'ani galgaluu yaa'i galgaluu yaa'i ceerbee dhaqee odoo jaan ceerbee dhaqee odoo jaan si'uu hiikee jira. Yaada keessummeessuu dadhabee deeggartee atis jabaadhu. Laa ganumaami yeroo isii bira dhufe haasawa gamanaa ofirraa cufee gowwaa ta'uu baate mana hogga galee haasawuma kana kaasuu yoo baate wali wal daballi jira. Dadhabee gabaree ansiin jeesanii. Dadhabee jaartii wajji keessummeessuu dadhabee xilaaqa sadeeni siikee jira. Khalaas. Duuba an amma akka nama aqlii qabuu tokkotti waan jaarsaa jaartii wal hiisise an akkamittiin abdadhame. Egaa waan irra xiqqaa waan nuti qabnu maali? Maatii tana ha kun wal hiike ani maaliin eeggadha gadaatu ha duraanuu wareeroo akka kiyyaa kun. Waa keessummeessuutu nu harka xiqqaate. Tokko sabboonaa of godhee tokko zeeroo goona. Akkanuma dhaabbannee akka kiyyaa kana fa'aa amma sheeyni du'aayin goone takka warra keenya kanaa du'aayin goone jee tokko. Barru gosa sii bar. Izan du'aayii godhuu eega dhabi duuba maal jedhame inni kun. Wallaahi jarri tuni tuutti tuni afaan Oromoo haasoo itti malee an Oromoo waa walitti fakkaatu. Akkasuma beek. Namni kun imimmaan isaa hundi mul'atu gariin garaa keessa gabbooyatu. Nuti warra garaa keessa booyeerraa. Imimmaan keenya yoo ol bayen tolu. Yoo waa lammii guba yoo waa nama biroo gubata. Hanga yeroon imimmaan mul'isuu geessu gaditti booyuu qabna. Bakka wal qoonnu hin jirru sarara tokkorra wajji jirra duuba. Ati ol fuutee booche ani qaqqabee booye. Ati niin lallabdee ani niin guunguumee. Kanuma kanaame haganuma kanama. Garaagarummaan hanga kana qofa. Ati niin lallabdee jaynoomte ani niin guungume. Niin hasaase. Ati imimmaan mul'iftee ani immoo garaa keessa jee bishaan irra dhuge. Haganuma garaagarummaan. Hanganatti yoo hubanne. Wanni itti jiruu jireenya dhabnee, hawaasummaa dhabnee, fitinaa wal goonu takka illee nuun jirtu. Arba tokko arganii gaaf tokko tuutti arban beeyi. Gariin gurra arbaa arge. Gariin humbii dheertuu san arge. Gariin ammoo waanuma biroo arge. Odeessa arbi kam jennaan, arba jechuun gurruma bal'aa tokko jeje tokko. Hayyee, ati yoo arba jechuun tumbii dheertuu takka jirtu. Waanuma dheertuu takka saniitu arba. Kun ilkee takkaatu arba. Namuu bakka argee hime. Isin hundi arbarraa waan tokko tokko gartanii san hundaa walit dhufee arba tayaa jee. Masii galee santu walit dhufee arba tayaa jee. Bineensa lama waliin duule. Xiqqoo guddoo arganne adduma fudhannaa jedhan, marhabaa jedhan. Waan Rabbi nuu fide adda qooddan, marhabaa. Osoo deemaa waan xiqqoo takka argan, ha xiqqoo irra humna qabu, wanni tun waa bakka laman geessu tana anumaan liqimsaa. Ati immoo ta'e taraa lamaanii sii ilaallaa jee. Yaa obboleessoo duraa wajji wal taane wal duubaan deebinu, tanas adduma fudhannee, ta wilii Rabbi fidullee adduma fudhannaa, ahdii teenya haa jabeessinuu jee tokko. Lakkii, tunumaa nam lamaan gootu anumaan liqimsaa, dhiisi dubbii kanaa nurraa jee. Namni jabaan gaa akkasii beeku. Dhaabe waan ooftu kanaa tana anumaan liqimsaa jee. Hin liqimsitu kam gaa, du'eetuman dabra malee jee. Duuba yoo waan sana asuma lafa kaayanii ufii walitti utaalan. Yoggaa isaan wal bilcheessan, bineensi biroo ka fiigaa dhufe waan san argee lax godhee kutee jiru. Hogga daaraa wal godhanii as deebi'an bineensi jiru. Wanni silaa adda qoodan jedhu bineensi biroo kun. Nuti duniyaas ta'ee akhiras ta'ee wanni wajji barbaannu takkittuma dura. Kana wakkanaame. Takkittii san gariin namaa lallabee, ulee itti ol qabatee, mallattoo itti tolfatee lallabuu danda'a namni gariin nu keessa. Gariin ammoo bishaan irra dhugee garaa keessa gabbooyitu mala duuba. Masii gala? Moo waan nan fakkaanne dubbadde? Waan nuti achitti wal dhabnuutu gara maatii dhufee, gara hawaasaa dhufee, jaartii wal hiikanii fitinaa keessa wal galchine. Waa hunda bakka isitti haa keessummeessu. Akkaataa jirutti keessummeessu. Bifa kanaan deemnee tokkummaa kana eeguu dandeenya. Jalqabas xumuras tokkummaa malee wanni nu baasu hin jiru. Diinis duniyaas akhiras. Nuti amma tokkummaan dhabnu maatii qofa, akhirallee nu dhorkite. Salaanni salaannulleen kasi moggaa dhaabbatutti gammachuu hin qabdu, kasiin dhaabbatutti gammachuu hin qabdu, ka duuba kana jirullee, ka ijaanii dhagarillee gammachuu hin qabdu, kasi salaachisullee wallahi namticha kana jecha masgiida kana dhiise. Masjiidicha kanaa jecha masgiida kana argaa jibbe. Jeeti jiru maal balleesse yoo jedhamu humaa jiranii beeku. Ani biyya takka dhaqee sheekotii xamadanii qaban itti dhufe, gadda afaanis olii gadi deema, aboo maa wal gootan? Sheeka sheekotiin teenyituun nu xiqqeessitee bakka waltajjii yaamnu dhuftu, warri biroo immoo amantii biroo qabu dhufee achi dhaabbata, isaan nu jalaa hafanii nu xiqqeessanii afaan walii wallaallee jee lolee namtichi kun. Saboo gaafa biyya teenya jiru ati mee wayin si gaafadha, ati biyya samii dhufte? Inni biyya karaa inni irraa dhufe biyya sheekotii qeccelloo kabajjurraa dhufe, inni akka gara keenyaa kanallee. Amma ati gandi ati irraa dhufte sheeka bakka cidha dhiichisanis bakka wanniitis sheeni ni dhufaa hin jee, biyyumattu hin dhufuu jee. Maa hafte jedhanii irra ni ilaalani, hin laalan. Ni haa godheetuma gabbayee ijoolleen dhiichisee eegaltii sheeni biraa galaame tasaa fixatee galaa bara. Maaliif teessee nu wajjin dhiichisin nama sheekan jiru takka dhageessee? Ati maa waan nuti uumatu hin qabne fiddee jara kanatti hin aartaan jeen. Garaa keessa boonyee kana hundatti hime, sheeka duraa waa akkana seene, ani asna dhungatee jara sadii ijoollee araarsa. Nutis ani waan nurraa fakkaatuma godhaa jirra. Nu malillee taayiba takka bahuu hin dandeessan beekaa jettan malee ani ma dhugaa isinii baabara. Yoo nutiin kun ammoo buloona micciirre abaddan hiikuu hin dandeessan. Ani hin beekaa bara, waan hin beeku hin jaaba. Buloona tun nuti amma nagumaa yaa'aa jira. Nama nagaa yaa'aa jiru kan hoggu dhibba yoo mil'atinsa guddifte dubbii birooti kun. Ofii shariifaa of godhanii kana zeeroo yoo godhuun dhufe hin ta'uu siin jee. Dhiisaaf irraa kana. Nuti waan qabnu sareen oduma beeknu huuba wajji jette, walumaan hanga Rabbi nu qulqulleessu gaafa huubni nu mudates huubumaa wajji goona. Ammoo guyyaan tokko haa fillee fuunus ni dhufa, nyaata har'a biyyee wajji liqimsine sana kanuma kanaaf. Hormaanni namaa akkanaan baajii fi qabeellaa wajji jedhan. Namni abalu horii qabaan ka gaafa caphaa ka keessa qabeellaa wajji lakkaawanii 100 guuta malee horiin saafiin qofti 100 guutu. Hin jiru 100 guutu. Hormaanni nuti qabnu kanaan wajji duuba. Kanuma hokkoluu fi kanuma gam ol jedhan gad ji'u kanaa fi gamana deemu yoo jedhan gamana deemu kanuma wajji nama nuti kanuma wajji 50,000,000 60 ofiin jenna duuba. Kanuma kanaa miti. Saafii qofa lakkoofnetii miti. Nutis akka kiyyaa fi kabiirran tokko tokko kanas bakkuma horii qabeellaa sanillee ta'u. Achuma keessa yoo dadhabdanillee. Haay nagayaan deemna. Safiinan markabni kun nagayaan galuudha wanni barbaadu. Baasni ka'e kun nagayaan galuudha akka inni hin jiine yoo waan kufne yoo waan kanarraan baane. Ka hawaasummaa kanan baanaa beek baasa hawaasummaa. Baasa siyaasatii miti sana ani hin oofu san baasa. Ana oofullee hin beeku ammas. Gamana hogga dhufnu akkanatti bareedaa kanaan hawaasummaa qabannee wal qabannee wal gorfannee walii obsinee wal bayyanachiifannee wajji deemna malee wal harcaasuun yoo dawaa taate muka hunoo gizee baradoo kana qofaaf dawaadha. Muka amma baala buuse kana agartee isaa dawaa kun hogga baradoon kun ni mayra inni. Naafi ati akkasii miti takka facaafna walitti deebisuun yaa hafii yaa salaam. Masii galaa? Waa facaasuun laafaadha. Waliif fiduun ammoo amata jaarraa si lakkoofsisa. Nama waliif fiddee caayaa tokko jala waliif fiduun jaarraa tokko si feesisa. Cinaa amataa jaarraa si feesisa. Amata guddaa si gaafata, baajata si gaafata. Facaasuun ammoo yeroo hin gaafatu. Daqiiqaa takka bittiin godhu. Kanaafuu wal qabatiinsa har'aa kana goolamnee deemna. Boordii Bilaalilleen akkana naa dhufu. Boordiin Iqralleen gamana haa dhufu durataa jechuu fedheeti hoogganaa durataa bismillah a'uuzu billah durataa hoogganaa durataan hin ta'u sheekh ani dideen jira bar durataa maal damee maalee naan jennaan durataa naan hin jeen jeen gaafa Oromiyaa san durataa naan hin jeen an duran taa'u hin jeen duran deema malee kanaaf tafaawulumaa fi isin mee gamana as baya atis ayyaana gamana bahaas dhaabbadha kaameraan kun silaa wanni kun waraabu fuudhi dura kan gamana dabree waan san fuudhi hayyee imaamni Iqraa kanaatii fi imaamni Bilaal imaamni Iqraa achi dhagaa sheekh itti aanaa jira milkiin hawaasa keenya kakalgaarii milkii fi hawaasa kana kagalgaarii jala kanarratti hidhaadha. Har'aaf baalli isaantu qabatu. Har'aafi beeku. Baalliin tun yeroo muraasa booda taa'anii namni ilaalee lakki jarri kun nuu ta'ee ji'us baalli itti mofuutti. Yoonkaanis baalliin jijjiiramuu mala. Jara kanatti amaanaa dhaamna tokkummaa uummataa. Haga danda'amanitti waan akka adaraa uummanni keenya nagaa qaba tokko wanni isaan diigu akka ittiin dhufne wanni tokkummaa isaanii dhoorku akka ittiin dhufne dallawatanii akka tiisanii dhaamsatti godhuu barbaadan maqaa ulamaa Itoophiyaatiin dhaamsatti godhu. Irbullee beek ootaa dhaloota. Irbuu dhalootaati irbuu islaamummaati. Amaana tokkummaa uummataa tiisanii wajji deemu. Iqraa fi Bilaal haasaa jiru gurra nama tokkotti akka hin dhageenye yoo maquma yaamuu taate malee. Rakkoo amma mana kanarra jirtu inshaallah haga tokko warra Bilaalii qooddate inshaallah. Oollaadha. Oollan lafaa kaan jedhan oolla fi duydaan lafaa kaan jedhan. Jarri kun akka reefuu isheetiin kan harka wal nu qabsiise harka wal qabadhaa isin hundinuu. Rabbi isin haa gargaaru. Inshaallah Rabbiin isin gargaara duuba. Gadaan isaanii gadaa tokkummaa, gadaa nagayaa, gadaa hormaataa, gadaa milkii. Ta fuula durallee bu'urri jiruu fi jireenya hawaasa keenyaaf kaayamu. Gadaa san Rabbi haa taasisu. Tokkummaa nu jidduu haa deebisu. Milkii nu jidduu haa deebisu. Har'aaf gaa guyyaan haasawni kanumaatu dhufe. Dargaggeessa warra fireesh miskiina wallah. Warra fireeshii anaa du'aayii godhaaf inshaallah. Qubsumti isaanii qubsuma namni amata hedduu as taa'e irraa ajaa'ibu. Isa ijoolleen tun dhiumataa dhufte akkamii akkana geesse. Taja'al san Rabbi isin haa taasisu inshaallah. Qubsuma akka Rabbi isin haa qubsiisu. Hunda keessanuu rizqii barakaa Rabbi isin haa godhu. Gaafa nan dura dhufee fi har'aa wal qixaame beekadhoo isitan malee, ka gaafa san jaartii hin qabne amma fuudhe, ka gaafa san mana hin qabne mana argate, ka gaafa san ilmoo hin qabne ilmoo argate, gariin biizinasaa argate naan jee tokko natti hasaasee. Dhugaan sen jetuutti tun eega masgiida eegalte milkooyte yoo namni maallaqa argate. Akka an beekne wallahi haqiiqaa. Kasaaraan qabnu jechuu fedheeti. Nagayaan deemaa jirra. 5000 masgiidaa baafne jechuun wanni kasaarri hin jiru. Rabbi birattis milki. Wamaa anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifuhu. Kanaafuu waan bareedaa jara kanarraa arge hoggan dhufus jara bareedaa jarri kun wajjumaan na simate. Kunu alaamaan isaa wanni agarsiisu yoo jiraate alaamaa tokkummaa agarsiisa. Wama sani irra jaare malee waan haarawaan finne. Galatoomaa, jazaakumullahu khairan. Wassalaamu alaikum warahmatullah. Preview.